Jaalala taate xibsii wanni mana keessaa barbaaddaniif waan isin barbaaddanis adda beene waan kana daftanii bittanii kanan waan didne. Ana ammatu gorra baqa. Ana xumurayye. Isa kana buusnu jira. Irraa busaa. Gara kaan bitaa. Tole. Kan. Ittiin deebiin kaawwan kana. Maskootii sanfaa dubbata reefuun tana guyyaan as dhufee. Ana si gaafate reefu. Achi taa'u kana faa. Amma jedhame. Ana hoo. Yoo kanneen qulfittiidhaaf. Deem gaan oolan. Akkatti ilaali. Haa godhanii osoo isiniif malee. Faagoon ebboo. Maal biraa gammadan. Dhaala hawaasin waan kanaa keessaa ba'e akkasuma dhaati gartee tolchaati. Xaawulaa kanas irraa jijjiiraaf. Ana irraa buusna garuu ammaan tana mataa nuun oogu yaa silaa ganama xiqqoo silaa subaasa boodatti deebine irra na tola garuu. Dalagaadhaa biizii nu goote. Isuma mirqaana qaba waa hojjete. Haa qulfittiidhaaf. Kana. Qulfii akkamitti yoo Sukureeta facaasee dhufte. Akootu mee sallaaluu biise. Akkuma kiyya kana Inni jira. beertichi koo jibireen harkisu ogguu jedhamu. Akkuma kiyya kana moo gara ba. Lau baatirii na jee. Horaa qulfii kana. Eegaa. Qulfiin sun takkitti yoo baddee gartee qarshii 2000 mindaa'ee irraa muran. As jaalalaaf cibsi haasofitanii. Dalagaan dalaytu jiiqee yaatu. Korraa tokkoffaa sani. If eeggannoon gartee. Itti galchaa. Subaata subaatee. Ta'ee ta'ee eegasii subaata nyaattu. Maa osoo na jettu subaata baay'ee bitaa miti. Sa'aatii 6 jennaan. Gizuma beektaa qaamni. Sa'a 6 jennaan ganaan na beekee. Egaa ooltanii. Nagaa nagaa nagaa. Egaa egaa. Fayyaa. Fayyaa. Jirra. Fayyaa. Fayyaa. Baddee. Wanni fayyaa taana. Jirra. Nama barbaada. Egaa Jirra wallah. maal haga ammaan xumurre? Ay amma xumuru jira bare suma achi jennee. Maa jecha jennee. Ammaan tana dafnee tasaa sana dura goonannee amma xumuru jira. Akkamitti Itti amma siini jira amma. xumurtanii torbaan sadaffaa keessa jirra bararra. Hojjetaatuma jirra biiznaa. Kumani isin hin jiru tanaami. Kunoo dhufee ammallee gurbaani. Kunoo akkatti maamila na harkaa hubachiisaa jirtanii akkana. Egaa Fayyaa. bara amma ijoolleetu taa'aa jedhanii bara itti ta'u jira. Almaatti ta'u jiru dhufte. Amma sirreessinaa. Guyyaa 3 naan jettanii torbaan 3. Akkatti sirna tursiisuun kun Maal irraa dalaguu danda'a? ijoollee sana waan taate ijoollee sana kanaan qorachuu deema mindaa isaanii kanarraa mummureetumaan gartee. Ana namatti yaa'u naan dalagina irraa dhiisa sana booda. Naariin gasaa. Akkamitti na rifaasisa guutuu? Naariin maamila. Naariin. Naaf hin dalagina irraatii. Amma sii xumurra boo amma sii Amma sii xumura amma. Amma daqiiqaa muraasa booda deebi'a. Dabde. Mataan usan boo dalagaan nutti hin goontu nutti hin laaftu. Mafcaa siitu. Mafcaan eessa keessa ture? Kun achi ilaali achi ilaali deema. Biizii nu goote yaa. Oo dalagaan biizni waluu qabamu osoo sa'aatiin teenya guutamteer sa'aatii Aanurraa dubbadhu gaa bulsoo kana si afaan isaa beeka aanurraa dubbadhu gaa. Ammaan tana sa'a sana itti dhiyoo jira ammaan tana akka isiin cufamu malee hin banamne ittiin tiira ammaan tana bilaash ittiin balleessa tolchii tana jala. Biyyaan taate dhufee lola waan babbareedduma namaa hojjechuuf. Maara maa waa Sa'aan geessee jira. jaalala. Maal taase waan akkanaas? Dalagaatee beeka dalagaatee fi waan ati itti Dalagaatii jirtu maal qaba. isheetu maal akka haasaa fi gaamu garuu miindaa keessarraa isirraa mura yaa gaafa. Aan halkan. Mindaa wayii qabaa oo dhiigaati maal taate. Awwa deemee irraa mi'a kiyyaa kana si afaan isaa beeka ammaan tana qoonqoo miti jirti amma sa'aatii dhageenya. Buruso! Awwa eessa kute yaa? Gabbeensa. Buruso! Yoo. Awwa subaatu jirtaa kam? Egaa boo itti jira dalagaa dalagaa isin. Hawaasa subaata keessaan ammaan tana fixadhee bakka low baatirii na jee garaan. Firraa hin deemee laalla dabaa'uun illee nuti illee yaanee laalla sa'aatiin guutan ta'e. Ni dachaana Haa dhufne. yeroodhaan as deebi'a. Amma dhufne bakka. Yeroodhaan as deebi'a gaa. Deebinee irratti naaf buloon allee. Intala baarroo jaansan biratti hin goorina. Aboon tala guban qabnu dalagaa malee dalagaa akka. Dalagaa dalagi. Akka itti jirru guba qabda gaa. Bari. Oo. Aboo guyyaan subaatu jira kan nuti asii akka garaan nu hawwu. Haa kiyyaan kun numa taphataa bara. Haa boosoo kun numa taphata yaa. Haa deemnee subaanna uffata firraa baasi deemnee subaannetti dachaa. Itti nurraatti himtee? Eetti. Kiyyaan ammoo ajaa'iba qaba. Ifi ol seenee nyaata nyaataa migaa nu lakkafee nu lakkafee akka nu lakkafu. Haa dalagaadha. Qaal jeen nu lakkafee nu lakkafee nu lakkafee ifi deemee nyaata nyaata. Ajaa'iba qaba. Amma deemnu hin deemu. Ayyee ayyee qoy. Itti dachaanii sirreessina karaa hundaa'u. Ayyee ayyee. Awwan jirti arra faasanuun maal isa? Haa dalagaa dalaguu malee maallaqa dhagarre. Dalagaan biizii nu goote maallaqa irra kiyyaa kunumaa. Haa? Qarshiin ta'e dhufte waan takka nuun bittu. Wanta kan ummutu isaa taatu dubbii. Ee. Dhufnee irratti hina kanaa. Guyyaan hin beektu ammaan kana. Amma kun dubbii isaanii beekame. Deemsi ni lolaa barsanii. Durus sojaanii madda. Sirra faaya kanas. Awwa dafii saffisaan qabu gaalii jirtu. Haa? Haa dhiisi dafee biraa haa teessu. Tanuma qabe tanuma qabe. Dhaqqabnu gara oluu fuudhuu dandeenya. Kun deemtee ayyee waan tun. Waan dandeenyu deemu. Waan tun nun deemtee ayyee. Dandeenyu waan dandeenyu fuudhuu qilleensa qilleensa. Anillee walbeetiin si gaddeebi'a gaa'ii. Wala gara. Eelaa gara deetii nyaadhu gaati sa'aatii nuti kan deemne deemneetiin deebi'a anillee deemnee si gaddeebi'a. Ayyee wala gara gaa. Qophaa'ee deema. Haa nu qophaa. Tole. Dafii deebi gaa. Ayyee. Awwa warra dalagaa irraa sun ammoo uff awwa nama dadhabsiifte yaa. Hello Subhaanaati. Oh. Ay Subhaanaati lagaa. Fayyaadha sila. Baddee barmaali nama yaaddanii wayi. Abbas hin dhabee barra asuma jirtaa sila. Jira malee barra. Maaliif jirtare? Irraan tana boqonnaan qaba osoo irra garri beekamsicha. Akka addan naaf jettii miyoo. Eessatti wal agarru? Bakka balma kiyya wal agarra gaa. Ayyee bakka alkoon qabu. Tummaan lafa jiraan nasiif hin jiraa miyoo. Balma kiyya wal agarra. Ayyee reegee qaanii fatee kan rasu. Yaa saahiba kiyya kana maaluma hin jaayyaa saahibni kiyya kun namallee dhaga'u mata jabaataa mucaa kun yoo. Mee maaluma hin jaayyaa. Siistama itti baasuun qaba. Waa mataa na dhukkubaa narraa deemee jira. Siistama itti baasu malee kiyyaa immoo siistama yoo itti baasan nama dhaga'u sun. Siistama itti baasu narraa afaan beekaati. Tolfamaadha. Bareedaadha. Afaan isa sirreeffadha. Manni inni nuuf bareedaadha. Shaafaa manni maal? Harraga. Bareedaadha manni. Bariis. Boomaan hin fixanne. Ayi sa'aan nuti deemte bara. Yoo feetanii ciistaa bara. Ayyee tollee godhadhee uffata illee jijjiiradhee qaba. Amma isheen kun barsaan godhee jira. Ciista? Awwan hin ciise. Way, aboo lukee karaa dalagaa na karaa dhaabbatu jettee lukee maal eessumattee? Suwaati illeedha. Awwaara mataa kanaan dhukkuba. Mataa maal wanta fayyaa jirme? Mataan dhukkuba saayiba kiyyaa. Sababa amma fayyaa jirme hermaa sirri koo deemu kaa dalagaa karaa dhaabne namni. Amma ayyama laayuu dandeessa. Ayyama. Hamaali. Mataa na dhukkubaa bakka na dhukkubuu hin danda'u. Akkanuma fayyaa olis dhukkubee jiru amma. Na dhukkubaa na boo na dhukkuba bakka. Na dhukkubuu hin danda'u. Sasi dhukkubuu hin danda'u hin jenne amma fayyaa qabdaa namni dhukkubu fakkaatu kaatee lolsanu. Bakka safaataa akkanaan irraa dhiisiti deemu. Ayyama daa'ima ooltullee na dhukkuba bakka na dhukkubaa na dhukkubaa ta'e. Magan taateeti gaa dalagaateeti si haa. Deemi deem bakka na dhukkuba. Dubbiin akkanaa seertii mitiiti. Waan agarra. Deem boo. Qoy xiyyaana dhukkubaa jee asin nama yaammatee as jira qoy. Namni isi yaammatee. Xiyyaan tun amma achi deemu jirti. Har'a anis achumatti itti deebi'eetiin mirqaana isa dhorka gaa. Maali dhugaan itti immoo dhiiseeti na dhukkubaa siistama kana natti fayyadamee asitti hafuu barbaade. Har'a anis gaa dhukkubbii mataa ta'eetuman gubbaa ta'an. Fayyaadha. Fayyaadha. Jirtu. Deddeema. Namoota bira. Jirta. Seeri. Turte. Maali maaltu kaasee wajji? Taayi. Ayi maali baddeera. Naguma qabda silaa. Fayyaadha. Jiru alhamdulillah yaaduma keetu nu jira yaa'e. Maaliif qabda Wallah. Inni taayigaa. Ulaan cufeeffaa. Ulaan taayigaa. Moota daa'imnaa. Halo. Maal bana? Mataa kana na dhukkubaa hin jiru. Maal atillee mataa si dhukkube? Ee mataa na dhukkuba. Maal jechuudha? Maal jechuun maarree? Deemnee karaa dalagaa? Dalagaa bakka mataa na dhukkubeetiin dhufe. Eessa ol deemta? Boo koo gad deemee eessa ol deemte tokko gad deemte? Daakuu gaafa mataa na dhukkubee si jee maali? Mataa Eessa karaa manatti ol fiide? Gad deebi'oo? Gaafa kan daakuu maali? Ati yoon barattu. Mataa guddaa. Suuta deem, suuta deem. Mataa na dhukkubuu hin danda'u. Maaliif? Maaliif maal? Kopheedha gaa. Mataa si dhukkubu kana jechuudha. Maaluma ta'e fayyaa. Ati bakka hundatti nama hojii ta'oo maali? Kopheen nuti mee maali? Kophee siif fideemu. Gorsaanis kana. Kophee maal goota? Eh? Kophee maal gootaa nurraa bittaa? Jirtu miir miyyoonoo. Maal barbaadde ijaan? Waan takka barbaadde nama gattaa maali? Laalchisi nurraa gattaa yoo maal taate? Wayi. Suwa kiyyummaan kun maali suwa? Maal akkasii suufaa deemte fuula? Amma nama asi bira dabre eessa qoto kopheen tana borsaan kana mee isinoo. Ati maal goota sun maal goota? Dalagaa dhiiftee maal asii goota dalagu maal? Dalagaa dhiiftee maal asii goota? Ati dalagaa dhiistee maaltu si ciibsa? Maal? Mataa si dhukkubee kana. Mataan dhukkube. Maal sila nan dhukkubne? Dhiqoos taa barate. Amma maaliif dalagaa irraa deemtame? Na dhukkuba mataa na dhukkuba. Mataa maal dhukkubsee qoosu jirta? Waan taane qoosa hin taane qoosa gisee hunda. Qoosa hin taane niin qoosaa. Hin taphatin mee ammaan tana. Waan nama dhibu wayii. Maal? Bakka keessa naa galuu didee. Ni taphatta. Ati bannuma taphatta. Maal akkati jaan akkati jaan gidaara. Maal isaan kanaa? Maal? Ayyayyaa! Maaltu qaqqatu godhee isin dhaabe immoo? Eh? Bara baasaan sisee. Abbaa isaatii sisee. Aaw! Eh, gattaa egaa. Wayi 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 wayi. Gattaa gattaa. Wayi mucaa kana wayi mucaa kana. Haa mucaan maal ta'e? Mee biyyoo bareedduu tunoo maal si goote? Biyyoon bareedduun maal taate gaa? Biyyoon bareedduu maal? Eh? Takalee sun ta'e miti. Haa? Kalees taa kalees fiddee osoo jette sun teenyuti. Ta dheengaddaa sanis adda sun guyyaarraa kan gubbaan jaartiin tee dogolliidhaan cinqii nu keessa. Jaartii. Ati gattaa Ee, jaartii qaba. Jaartii qaba. Waan hin taane Hin kijibin ilmoo Hai. Waan hin taane hin qoosin saahiba. Maal waan hin taane dha? Ati akkanumatti waan agartee haasa'e ta'us Waan harka akkamittiin haasaa miyyoon Maal jechuu kana jechuun? Mee miyyoon tun akkana fakkaatti miyyoo akkana fakkaattu tanas arra soolchitee akkamitti mee dalagaa yoo dalagatte irra wayyuufi miyyoo tun. Waan taane Jaartii qaba. Jaartii qaba kalee dawwalliidhaan mataa na oguste jaartiin isaa. Kun isheetu biraa saboo kun kiyyaan awwa ati boo kiyyaa gaddaamaa kana. Awwa mee dhaabbadhu ati dhaabbadhu. Maa dhaabbatti gaa biyyoo hin taphattu itti taanatti hin taphatini wayi. Kottu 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 kottu. Sitti hin taphatin biqiloo kalee asoo jeewu gartee. Dhaggeeffadhu inni Kalee asoo jeewu anaa himuu dhabe ta'a jaartii isatti. Kalee ammatti arra Namatti haasa'e. Ee Namatti siis haasa'e. akkatti oolchuu deemu. Ee. Awwa kiyya. Wayi jaartii qaba. Awwa maa taphatte? Jaartii qabdee jaartii maal qabne sila? Jaartii qabee. Awwa kiyya. Akkam sirraa taasise? Toora inni. Itti san saniif san hamtu ramtu. Saniif isaan hamtuu rabtudha. Eega. Ati amma irraa haflate jechuudha. Sirraa haflatu akkam. Mee tasanii haaftu tumee amma miyyoo akkamitti araarsinaa? Miyyoo akkamitti araarsinaa amma? Miyyoo araarsuu dura ammaan tana akkatti na dhokoossu ta'e tanaaf gana akka waan kana hunda natti himtu aadaa naa galtu malee hin ta'u. Natti himtee waan kana nan dhukkubuu akkana waan akkanaatiif hin deemaa osoo naan jette anillee waan takka nan hojjedhu ture. Sablaat dogoggore gaa. Naat Dogoggora kee beektee garuu immoo yoon ifi waan kanatti hin deebine ta'e isi araarsuun salphaadha. Bakka amma isheen araarsa jechuudha. Siifin araarsa. As bade bakka ani. Garuu waan akkanaa saahiba kiyya taate itti deebineen Ayyee dhiifama maqaa isaa yoo tole Tole boo. araarsina bakka Ayyee jennee araarsina gaa. amma dhaqqabna. Maali maali ture? Guyyaa itti dhaggeeffadhu. Wanti ta'e anaatu waan akkanaa dalagee sababa hin dalageen qaba ammallee. Maali? Isa kanaatu waan dalaguu deemu kana hojiirraa kan dhufe natti himuu dhiiseeti na dhoksee waan biraa naan jee na dhoksee si yaama. Sababa saniitiif namilleen isa kana akka inni cinoolle baasan itti dalage malee inni jaartii qabaateeti miti. Jaartii qabaa nama jaartii qabu fakkaataa miti. Jaartii qabaa inni inni yeroo dura. Naatu jeebar inni jaartiin qaba anaatu giddiinse. Agasuma bara ammaan tana dalagaa osoo jiru fardi dalagutti osoo jirruuti inni waan akkanaa ta'e dhagee na laate dhugaa sitti immoo qaba ture silaa dalagaan qaba jee kanaafuu wal harkuu qabdana. Gaarii gaarii.